Garaa kee guutuu Waaqayyoon amanadhu. Hubannaa ofii keetiitti hin hirkatin. Karaa kee hundumaatti isa yaadi. Innis daandii kee siif in qajeelcha. Fakkeenya 3:5-6. Egaa ani sii wajjin waanan jiruuf hin sodaatin. Ani Waaqayyo keetii, hin na'in. Ani sin jabeessaa, ani sin gargaaras. Irree qajeelummaa koo isa mirgaatiin ol sin qaba. Isaayyaas 41:10. Yommuu ati bishaan keessa adeemtu, ani si wajjiniinan jira. Yommuu ati bishaan keessa ceetus, bishaan si fudhatee hin badu. Ibidda keessa yommuu darbitu hin gubattu. Arrabni ibiddaas si hin qabatu. Ani Waaqayyo gooftaan kee, isa qulqulluu kan Israa'el, ani fayyisaa keeti. Ani Gibxiin furee keetiif, Kushiif Saabaa qooda kee nan kenna. Ati ana duratti gati jabeessaa fi ulfina qabeessa waan taateef, waanan si jaalladhuuf qooda lubbuu keetii saba warra kaan dabarsee nan kenna. Ani si wajjin waanan jiruuf hin sodaatin. Sanyii kee gara ba'a biiftuutti nan fida. Gara lixa biiftuuttis walitti siif nan qaba. Isaayyaas 43:2 kaasee hanga 5tti. Kanaafis amanannee, "Gooftaan isa na gargaaruudha, ani hin sodaadhu, namni maal na gochuu danda'a ree?" hin jenna. Ibroota boqonnaa 13 lakkoofsa 6. Warri nagaa buusan haa gammadan. Isaan ijoollee Waaqayyoo hin jedhamu. Warri qajeelummaadhaaf jedhanii ari'ataman haa gammadan. Mootummaan Waaqaa kan isaaniiti. Maatiyos 5:9-10. Waaqayyo araara qabeessaa fi ho'a qabeessa, ariitti suuta hin jedha. Gaarummaan isaas guddaadha. Waaqayyo nama hundumaaf gaariidha. Hojii harka isaa hundumaafis hin ho'a. Faarfannaa 145:8-9. Inni isiniif waan yaaduuf, yaaddoo keessan hundumaa Waaqayyotti gataatii dhiisaa. 1ffaa Phexros 5:7. Waaqayyo jaalala waan ta'eef, namni hin jaallatin Waaqayyoon hin beekne. 1ffaa Yohaannis 4:8. Jaalala keessa sodaan hin jiru. Jaalalli inni iddoo ga'ee sodaa gad baasee hin gata. Sodaan adabatti hidhamee waan jiruuf, namni sodaatu jaalalli isaa iddoo hin geenye. Waaqayyo si eegaa, Waaqayyo gaaddisa keetii, inni gara mirga kee jira, guyyaa aduun si hin rukutu, halkanis ji'i si hin miidhu. Waaqayyo hamaa hundumaatti si eega, inni jireenya kee in eega. Waaqayyo gad ba'uu kee, ol galuu kees ammaa jalqabee amma bara baraatti in eega. Faarsaa 121:4-8. Yesuus itti fufee barsiisota isaatiin, "Garaan keessan hin raafamin, Waaqayyotti amanaa, anattis amanaa. Mana abbaa koo keessa iddoo jireenyaa baay'eetu jira. Utuu inni hin jiru ta'ee isinitti nan himan ture. Iddoo jiru sana isiniif qopheessuudhaaf nan adeema. Yommuun dhaqee iddoo sana isiniif qopheessus, iddoodhuma ani jiru isinis akka jiraattaniif deebi'ee dhufeetan gara ofii kootti isin fudhadha. Lafa ani dhaqu, karicha achi geessus in beektu" jedhe. Toomaas immoo, "Yaa Gooftaa, eessa akka ati dhaqxuu hin beeknu, karicha immoo attamitti beekuu dandeenya?" jedheen. Yesuusis deebisee, "Karichi, dhugaan, jireenyis ana. Anaan yoo ta'e malee eenyu iyyuu gara Abbaa hin dhufu. Ana beektanii utuu jiraattanii Abbaa koos hin beektu turtan. Ammaa jalqabdanii isa hin beektu, isa argitaniittus" jedheen. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14:1-7. Yesuus itti fufee, "Kadhadhaa, isiniif hin kennamaa; barbaadaa, hin argattu; balbala rukutaa, isiniif hin banama. Balbala rukutaa, isiniif hin banama. Kan kadhatu hundinuu hin fudhataa, kan barbaadus in argata. Balbala kan rukutuufis in banama. Isin keessaa nama attamiitu ilmi isaa buddeena yoo isa kadhatee dhagaa kennaaf ree? Yookiis ilmi isaa qurxummii yoo kadhatee bofa kennaaf ree? Egaa isin hamoota taatanii utuu jirtanii ijoollee keessaniif kennaa gaarii kennuu erga beektanii, Abbaan keessan inni Waaqa keessaa immoo hammam isin caalaa warra isa kadhataniif waan gaggaarii kenna." Wangeela Maatiyos boqonnaa 7:7 kaasee hanga 11tti. Yaa Waaqayyoo, si kattaa jabaa kootti nan iyyadha, ati ana jalaa hin didin. Akka warra boollatti gad bu'anii akka ani hin taanetti ati ana jalaa calluma hin jedhin. Harka koo mana qulqullummaa kee keessaa gara iddoo isa hundumaa caalaa qulqulluutti yeroon ol kaafadhu, sagalee himata koo isa ani gargaarsaaf sitti iyyadhu anaaf dhaga'i. Warra jallootaa wajjin, warra hamaa godhanii wajjinis ana hin butin. Isaan garaa isaaniitti hamaa ni yaadu, afaaniin immoo nagaa namatti hin dubbatu. Ati akka hojii isaaniitti, akka gocha isaanii isa hamaatti isaaniif kenni. Akka hojii harka isaaniitti isaaniif kenni. Amala isaan argisiisaniif waan ta'u isaanitti deebisi. Isaan gocha Waaqayyoo yookiis isa harki isaa hojjete waan hin ilaalleef, inni isaan hin diiga malee deebi'ee isaan hin ijaaru. Sagalee mata kootii waan anaaf dhaga'eef Waaqayyoon nan jajadha. Waaqayyo aangoo kootii, gaachana kootis, garaan koo isa hin amanata. Ani gargaarsa argadheera. Kanaafis garaan koo in ililcha. Faarfannaa kootiinis galata isaaf in galcha. Waaqayyo aangoo saba isaatiiti. Isa ofii dibee moosiseefis gargaarsaa fi da'oodha. Ati saba kee oolchi. Warra kan keetiis eebbisi. Bara baraan tiksee isaaniif ta'iif. Ol fuudhii isaan baadhu. Macaafa Faarfannaa boqonnaa 28. Innoo kunoo durbiin ulfooftii, ilma sindeessii, maqaa isaas Amaanu'el jedhaniin moggaasuu jedhe. Amaanu'el jechuun Waaqayyo nu wajjin jira jechuudha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 1 lakkoofsa 23. Gooftaan garuu amanamaadha. Inni isin hin cimsa. Isa hamaa sanas isinirraa in eega. 2ffaa Tasalonqee boqonnaa 3 lakkoofsa 3. Waaqayyo tiksee kootii, ani homaa hin dhabu. Inni marga lalisaa keessa akkan boqodhu hin godha. Gara laga aara galfataniittis na geessa. Inni lubbuu anatti hin deebisa. Maqaa isaatiif jedhee daandii qajeelaa irra na geggeessa. Ani bowwaa dukkanaa sodaachisaa keessa yoon adeeme iyyuu, hamaan anatti dhufe jedhee hin sodaadhu. Ati anaa wajjin jirta. Uleen keetii fi dhaabbanni kee ana hin jajjabeessu. Utuma warri na cunqursan ilaalanii ati maaddii anaaf hin dhiyeessita. Mataa koos dhadhaa ejersaa hin dibda. Xoofoon koos guutee irra hin dhangala'a. Eeyyee, bara jireenya koo hundumaatti gaarummaan kee fi arjummaan kee na duukaa hin bu'u. Guyyoota kana hundumaafis mana Waaqayyoo keessa nan jiraadha. Faarsaa 23. Waaqayyo ifa kootii, fayyina kootis. Yoos immoo eenyuun nan sodaadha ree? Waaqayyo da'oo jireenya kootiiti. Eenyu durattan perperama ree? Warri hamaa hojjetan ana nyaachuuf yommuu anatti dhi'aatan, warri na cunqursanii fi warri diina kootii ana irratti yommuu ka'an, ofuma isaaniitii gufatanii hin kufu. Duulli na marsee yoo buufate iyyuu, garaan koo hin sodaatu. Lolli yoo anatti ka'e iyyuu, ani hin shakku. Ani Waaqayyoon waan tokkicha nan kadhadha. Isas argachuu nan barbaada. Innis bara jireenya koo hundumaa mana Waaqayyoo keessa jiraachuu, gaarummaa Waaqayyo hojjetu ilaalu, mana qulqullummaa isaa keessattis isa yaadachuudha. Inni guyyaa wanti hamaan ana irra ga'utti mana isaa keessa na kaa'ata. Suuqa godoo isaa keessa na dhoksa. Nagaattis kattaatti ol na baasa. Ammas diinota koo naannoo koo jiran irratti mataan koo ol in jedha. Anis sagalee gammachuu dhageessisaa godoo isaa keessatti qalma nan dhiyeessa. Faarfannaadhaan Waaqayyoon nan faarfadha. Sagalee mi'a faarfannaa garaa garaas nan dhageessa. Yaa Waaqayyoo, sagalee ani ittiin si waammadhu anaaf dhaga'i. Araara natti agarsiisi. Kadhata koos anaaf dhaggeeffadhu. Ati fuula koo barbaadhu akka jettee yaadni garaa koo anatti hin hima. Ammas ani fuula kee nan barbaadadha, yaa Waaqayyo. Fuula kee ana duraa hin dhoksin. Garbicha kee dheekkamsaan of duraa hin deebisin. Ati gargaarsa naaf taateettaa, ana hin gatin. Ana hin dhiisinis. Yaa Waaqayyo fayyina koo, abbaan koo fi haati koo yommuu na dhiisan, Waaqayyo immoo simee ana hin fudhata. Karaa kee na barsiisi, yaa Waaqayyo. Sababii warri adeemsa koo caqasan jiraniif ati daandii qajeelaa irra na geggeessi. Warri sobaan dhugaa ba'an dubbii hamaa afaan isaanii keessaa gad jijjigsa. Ana irratti waan ka'aniif fedha diinota kootiitti ana hin kennin. Haa ta'u iyyuu malee biyya warra jiraatoo sanatti Waaqayyo gaarii ta'uu isaa arguuf akkan jiru nan amanadha. Waaqayyoon eeggadhu jabaadhu. Waaqayyoon eeggadhu jabaadhus, laphee jabaadhu, Waaqayyoonis eeggadhu. Namni golgaa isa hundumaa gararraa jiru keessa jiraatu gaaddisa isa hundumaa danda'u jala hin buufata. Waaqayyoon ani kooluu sitti galeeraa, ati masaraa kootii, ati Waaqayyo koo isaanii amanadhu jedha. Waaqayyo kiyyoo namni siif kaa'ee dha'icha nama balleessus si oolcha. Harka isaatiin si golboobaa, bobaa isaa jalatti kooluu hin galta. Amanamummaan isaa gaachanaa fi marsaa siif hin ta'a. Wanti halkan nama sodaachisu, xiyyi guyyaa namatti gadhiifamus hin sodaachisin. Dha'icha dukkanaan namatti dhufuu, dhukkuba adeemaa saafaa nama balleessus hin sodaatin. 1,000 si bukkeetti, 10,000s gara mirga keetti yoo kufan iyyuu, wanti namatti dhufu kun sitti hin dhiyaatu. Ati garuu ija keetiin ilaaltee gatii warra jal'ootaaf baafamu in argita. Ati yaa Waaqayyoo, ati isa ani kooluu itti galudha jetteetta. Isa hundumaa gararraa jirus iddoo kooluu itti galtu godhatteetta. Wanti hamaan sitti hin bu'u, dha'ichi mana keetti hin dhiyaatu. Karaa ati adeemtu hundumaatti akka si eeganiif ergamoota isaa siif hin abbooma. Miilli kee dhagaatti akka hin buuneef isaan harka irratti si baatu. Ati leencaaf mararrataa irra in ejjetta. Leenca saafilaaf jawwee in dhidhiitta. Waaqayyo immoo sababii inni na jaallatee anatti maxxanuuf ani isa nan oolcha. Waan inni maqaa koo beekuufis eegumsaan ol isa nan qaba. Inni ana hin waammataa, anis deebii nan kennaaf. Yeroo rakkinaatti isaa wajjin nan jiraadha. Achi keessaa isa nan baasa. Ulfina akka inni argatus nan godha. Bara dheeraadhaan isa nan quufsa. Akka ani fayyisus isa nan argisiisa in jedha. Faarsaa 91. Yaa Waaqayyoo, akka gaarummaa keetti araara anatti agarsiisi. Akka ho'a keessa guddaatti irra daddarbaa koo haxaa'ee balleessi. Yakka koo raawwadhu ana irraa dhiqi. Cubbuu koottis ana qulleessi. Anoo irra daddarbaa koo beekaa, cubbuun koos gaafa hundumaa ija koo dura jira. Ani si yakkeeraa, si'uma duwwaa yakkes. Wanta ija kee duratti hamaa ta'es hojjedheera. Ati immoo dubbii ana irratti dubbatteen qajeelaa, firdii faraddeenis qullaa ta'uun kee hin beekama. Kunoo haati koo isheen garaatti na baatte iyyuu cubbamtuu turte. Anis yakkaa ta'ee nan dhaladhe. Kunoo ati keessa namummaa namaatti amanamummaa arguutti hin gammadda. Iddoo dhokataa sana keessattis ogummaa nu hubachiifta. Hisoophiidhaan cubbuuttii na qulleessi. Anis nan qulla'aa, na dhiqii cabbii irras nan addaadha. Sagalee gammachuu fi ililleen na dhageessisi. Lafeen koo warri ati caccabsites haa gammadan. Cubbuu koo fuula kee duraa dhoksi. Yakka koo hundumaa xaayii ani irraa balleessi. Garaa qullaa anaaf uumi yaa Waaqayyoo, hafuura dhaabbataas ana keessatti haaressi. Fuula kee duraa ana hin balleessin. Hafuura kee isa qulqulluus ana duraa hin fudhatin. Gammachuu isa fayyisuu kee keessaa argamu iddootti anaaf deebisii. Siif abboomamuudhaaf hafuura na gargaaru naaf kenni. Yommuu sani warra irra daddarban karaa kee nan barsiisa. Cubbamoonnis gara keetti in deebi'u. Yaa Waaqayyoo, yaa Gooftaa, na fayyistuu dhiiga koo dhangala'uu oolchi. Arrabni koos waa'ee qajeelummaa kee gammachuudhaan guddisee hin faarfata. Ati arraba koo hiikii yaa Gooftaa, afaan koos jajuu kee hin hima. Qalmi sitti hin tolu. Aarsaa dhiyeessuu koottis ati hin gammaddu. Hafuurri yaada cabaa aarsaa Waaqayyoo biratti fudhatamuudha. Yaa Waaqayyo, ati garaa cabaadhaaf bullaa hin tuffattu. Akka sitti tolutti Xiyooniif gaarii godhi, masaraawwan Yerusaalem deebisii ijaari. Yommus qalma qajeeltootti, aarsaa qalma guutummaatti gubamus in gammadda. Yommus iddoo aarsaa kee irratti tuntunawwan qalmaaf in dhi'eeffamu. Faarsaa 51. Yoo har'a dammaqxee jirta ta'e sababatu jira. Waaqayyo hojii siif qaba. Har'i guyyaa kee isa jijjiiramaa ta'uu danda'a. Mee waliin haa kadhannu. Yaa Abbaa keenyaa isa waaqarra jiraattu, galanni siif haa ta'u guyyaa har'aa kanaaf. Har'a akka ati nu waliin jirtu ni amannaa, nu jabeessi, nu tiksii, nu eegi, nu qajeelchis. Guyyaan keenya akka si gammachiisu nu godhi. Maqaa Yesuus Kiristoosiin ameen. Waaqayyo tiksee kootii, ani homaa hin dhabu. Inni marga lalisaa keessa akkan boqodhu godha. Gara lagatti haara galfataniittis na geessa. Inni lubbuu anatti hin deebisa. Maqaa isaatiif jedhee daandii qajeelaa irra na geggeessa. Ani bobaa dukkanaa sodaachisaa keessa yoo na deeme iyyuu hamaan anatti dhufa jedhee hin sodaadhu. Ati anaa wajjin jirtaa. Uleen keetii fi dhaabbanni kee ana hin jajjabeessu. Utuma warri na cunqursan ilaalanii ati maaddii anaaf hin dhiyeessita. Mataa koos dhadhaa ejersaa hin dibda. Xoofoon koos guutee irra hin dhangala'a. Eeyyee, bara jireenya koo hundumaatti gaarummaan kee fi arjummaan kee ana duukaa hin bu'u. Guyyoota kana hundumaafis mana Waaqayyoo keessa nan jiraadha. Macaafa Faarfannaa boqonnaa 23. Dhiisaa gab jedhaa, ani Waaqayyo akkan ta'e beekaa. Ani saba lafa irraa gidduutti ol kaafameera. Ani biyya lafaa keessatti ol kaafameera. Waaqayyo gooftaan maccaa nu wajjin jira. Waaqayyo inni kan Yaaqoob da'oo keenya. Macaafa Faarfannaa boqonnaa 46. 10-11tti. Yaa Waaqayyoo, akka ani qoofniitti sodaa malee jiraadhu situ godha. Kanaafis ani akkuman ciiseen nagaatti nan rafa. Macaafa Faarfannaa boqonnaa 4 lakkoofsa 8. Isin bariidhaan kaatanii utuu gad hin taa'in amma waariitti warri hojjettan, buddeena nyaattaniifis warri dadhabdan akkasumaan hin rakkattu. Inni michoota isaatiif irriba keessatti iyyuu akkuma kana hin kennaaf. Macaafa Faarfannaa boqonnaa 127 lakkoofsa 2. Yesuus itti fufee, isin warri itti dhamaatanii dadhabdan, ba'anis kan isinitti ulfaatu hundinuu gara koo kottaa, ani boqonnaa isiniifan kenna. Wangeela Maatiyos boqonnaa 11 lakkoofsa 28. Nagaa isin biratti nan hambisa, nagaa koo isiniif nan kenna. Ani akka biyyi lafaa kennuttan isiniif kenna miti. Garaan keessan hin raafamin, hin sodaatinis. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 27. Waan hundumaatti kadhataa fi himataan galataa wajjin wanti isin barbaachisu Waaqayyoo duratti akka beekamu godhaa malee waanuma tokkotti yaaddoo hin qabaatinaa. Nagaan Waaqayyoo inni hubannaa namaa hundumaa irra caalus karaa Kiristoos Yesuus gara keessanii fi yaada keessan in eega. Filiphisiyuus 4 6 7. Inni isiniif waan yaaduuf yaaddoo keessan hundumaa Waaqayyotti gataatii dhiisaa. 1ffaa Phexros boqonnaa 5 lakkoofsa 7. Akki jireenya keessanii horiidhaaf sassataa hin ta'in. Wanta argattaniin nu ga'aa jedha. Waaqayyo, ani matumaa si hin dadhabu, si hin buusus jedheera. Ibroota 13 5. Isa garaan isaa cimsee si amanatu, sababii inni sitti of kennatuuf ati nagaa guutuudhaan in eegda. Isaayyaas 26 3. Waaqayyo warra isa waammatan hundumaatti, warra dhugaadhaan isa waammatan hundumaatti dhiyoodha. Faarsaa 145 lakkoofsa 18. Waaqayyotti nuyi kooluu hin galla. Inni humna keenya. Inni rakkina keessatti gargaaraa ta'uun isaa beekameera. Kanaafis yoo lafti diddiiramte iyyuu, tulloonnis hurgufamanii galaana walakkaa yoo buufaman iyyuu nuyi hin sodaannu. Bishaanonni isaa hursanii yoo homachaan iyyuu, tulloonnis raafamuu isaaniitiin yoo roqoman iyyuu, Waaqayyo gooftaan maccaa nu wajjin jira. Waaqayyo inni kan Yaaqoob da'oo keenya. Lagni bishaan isaa mandara Waaqayyoo gammachiisu tokko jira. Mandarittiinis iddoo buufata abbaa ishee qulqullooftuudha. Waaqayyo ishee keessa waan jiruuf hin sochootu. Waaqayyo ganameeffatee ishee hin gargaara. Sabni lafa irraa dheekkamanii hin wacu. Mootummoonnis hin socho'u. Waaqayyo sagalee isaa hin dhageessisa. Laftis hin baqxi. Waaqayyo gooftaan maccaa nu wajjin jira. Waaqayyo inni kan Yaaqoob da'oo keenya. Kottaa, wanta Waaqayyo hojjetu, badiisa isaa sodaachisaa inni lafatti fidus ilaalaa. Inni hamma handaara lafaatti duulli akka dhaabbatu hin godha. Idda hin cabsa, eeboos hin hurreessa. Inni konkolaataa harkifamu ibiddaan hin guba. Dhiisaa gab jedhaa, ani Waaqayyo akkan ta'e beekaa. Ani saba lafa irraa gidduutti ol kaafameera. Ani biyya lafaa keessatti ol kaafameera. Waaqayyo gooftaan maccaa nu wajjin jira. Waaqayyo inni kan Yaaqoob da'oo keenya. Macaafa Faarfannaa 46. Ani yeroon sodaadhutti amanannaa koo si irra nan kaa'adha. Faarsaa 56 3. Amma Waaqayyo isiniif hin lola, isin gabii argadhaa. Seera ba'uu 14 14. Waaqayyo duratti gab jedhi, obsaanis isa eeggadhu. Nama karaa isaa wal qixxeeffatetti, nama wanta hamaa qoratee fiixaan baafatettis hin aarin. Faarsaa 37 7. Dubbiin kee miilla kootiif ibsaadha, daandii koo irrattis in ifa. Faarsaa 119 105. Inni warra garaan isaanii cabee in fayyisa, madaa isaaniis walitti qabee in hidhaaf. Faarsaa 147 3. Araarri isaa ganama ganama in haareffama, amanamummaan isaas baay'eedha. Egaa ani Waaqayyo qooda kootii, kanaafis isa nan abdadha nan jedha. Faaruu Ermiyaas 3 23 24. Waaqayyo nama hundumaaf gaariidha, hojii harka isaa hundumaafis in ho'a. Faarsaa 145 9. Warri diina kootii ana irratti yommuu ka'an ofuma isaaniitii gufatanii hin kufu. Duulli na marsee yoo buufate iyyuu garaan koo hin sodaatu. Lolli yoo anatti ka'e iyyuu ani hin shakku. Ani Waaqayyoon waan tokkicha nan kadhadha, isas argachuu nan barbaada. Innis bara jireenya koo hundumaa mana Waaqayyoo keessa jiraachuu, Gaarummaa Waaqayyoo hojjetu mana qulqullummaa isaa keessatti isa yaadachuudha. Inni guyyaa wanti hamaan ana irra ga'utti mana isaa keessa na kaata. Suuqa godoo isaa keessa na dhoksa. Nagaattis kattaatti ol na baasa. Ammas diinota naannoo koo jiran irratti mataan koo ol in jedha. Anis sagalee gammachuu dhageessisaa godoo isaa keessatti qalma nan dhiyeessa. Faarfannaadhaan Waaqayyoon nan faarfadha. Sagalee mi'aa faarfannaa garaa garaas nan dhageessisa. Yaa Waaqayyo, sagalee ani ittiin si waammadhu anaaf dhaga'i. Araara natti argisiisi. Kadhata koos anaaf dhaggeeffadhu. Ati fuula koo barbaadadhu akka jettee yaadni garaa koo anatti hin hima. Ammas ani fuula kee nan barbaadadha, yaa Waaqayyo. Fuula kee ana duraa hin dhoksin. Garbicha kee dheekkamsaan ofirraa hin deebisin. Ati gargaarsa naaf taateetta. Ana hin gatin. Ana hin dhiisinis. Yaa Waaqayyo, fayyina koo, abbaan koo fi haati koo yommuu na dhiisan, Waaqayyo immoo simee na hin fudhata. Karaa kee na barsiisi. Yaa Waaqayyo, sababii warri adeemsa koo caqasan jiraniif ati daandii qajeelaa irra na geggeessi. Warri sobaan dhugaa ba'an dubbiin hamaa afaan isaanii keessaa gad jijjigsaa ana irratti waan ka'aniif fedha diinota kootiitti ana hin kennin. Haa ta'u iyyuu malee biyya warra jiraatoo sanatti Waaqayyoo gaarii ta'uu isaa arguuf akkan jiru nan amanadha. Waaqayyoon eeggadhu, jabaadhus, laphee jabaadhu. Waaqayyoonis eeggadhu. Macaafa Faarfannaa boqonnaa 27. Inni wanta gaarii ta'e sitti himeera, yaa namaa, wanta qajeelaa ta'e fudhatamee hojjechuu, gaarummaa jaallachuu, gad of deebiftees Waaqayyoo kee wajjin deddeebi'uu malee gooftichi maal sirraa barbaadeere? Milkiyaas boqonnaa 6 lakkoofsa 8. Waaqayyo warra isa jaallatan karaa hundumaa gargaaree gara gaariitti isaan geessaa, isaanoo warra akeeka isaatiitti waamamanidha. Roomaa boqonnaa 8 lakkoofsa 28. Kanaa achi Gooftaatti, humna isaa isa aangoo qabeessattis jabaadhaa. Haxxummaa seexanaatiin immoo mormaa. Haxxummaa seexanaatiin mormuu akka dandeessanitti mi'a lolaa isa kan Waaqayyoo guutummaatti hidhadhaa. Nuyi namoota foon uffatanii wajjin wallaansoo wal qabna miti. Garuu humnoota aboo qabaniif gooftummaa qaban, warra bantii waaqaa keessa biyya lafaa dukkana keessa jiru kana seerratan, macca hafuurota hamminaa warra bantii waaqaa keessa jiraatanii wajjin wallaansoo wal qabna. Kanaaf guyyaa hamaa sanatti mormatanii ittiin qabu mi'a guutummaatti hidhattan sanaanis lolatti dhaabbachuu akka dandeessanitti mi'a lolaa isa kan Waaqayyoo fudhadhaa. Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 10 hanga 13. Yaa Waaqayyoo, ani kooluu sitti galeera, ati na eegi. Ani Waaqayyoon, "Ati gooftaa kootii, ati anaaf wanta gaarii hundumaadha" nan jedha. Warri isaaf qulqullaa'anii biyyicha keessa jiran ulfina qaboota, isaan anaaf guutummaa gammachuu kootiiti. Warri Waaqayyoon dhiisanii kan biraa fudhatan miidhama of irratti hin baay'isu. Dhibaayyuu dhiiga isaaniif dhiyaatu ani hin dhibaafadhu. Afaan kootiinis maqaa isaanii hin dha'u. Yaa Waaqayyo, ati qooda kooti. Isa anaaf kennamedhas. Ati xoofoo anaaf hiixatamedha. Ga'aan koos si harkaa hin dhufa. Funyoon safara iddoo gammachiisaa irraa anaaf bu'ee, eeyyee, ani dhaala guddaa namatti tolu qaba. Waaqayyoon isa gorsa anaaf kenne nan jajadha. Halkanis immoo yaadni garaa koo isa kana na yaadachiisa. Waaqayyo yeroo hundumaa fuula koo dura anaaf jira. Inni mirga koo waan jiruufis ani hin shishu. Kanaafis garaan koo in gammada. Lubbuun koo inni ulfina qabeessi in ililcha. Namummaan koo immoo sodaa malee hin jiraata. Ati iddoo lafa jalaatti ana hin laattu. Isa siif of kennes ijaan iyyuu qilee akka arguu hin gootu. Ati karaa jireenyaatti nama geessuu na barsiifta. Guutummaan gammachuu fuula kee dura, wanti namatti tolus immoo bara hundumaattuu mirga kee jira. Macaafa Faarfannaa boqonnaa 16 lakkoofsa 1 hanga 11tti. Yesuus itti fufee, "Isin warri itti dhamaatanii dadhabdan, ba'aanis kan isinitti ulfaatu hundinuu gara koo kottaa. Ani boqonnaa isiniifan kenna. Waanjoo koo fuudhaatii baadhaa. Ana irraas baraa. Anoo garraamiidha, kanan gad of deebise. Boqonnaas lubbuu keessaniif hin argattu. Waanjoon koo nama hin dhibu. Ba'aan namni anaaf jedhee baatus salphaadha." Wangeela Maatiyos boqonnaa 11 lakkoofsa 28 hanga 30. Namni golgaa isa hundumaa gararraa jiru keessa jiraatu gaaddisa isa hundumaa danda'u jala hin buufata. Waaqayyoon, "Ani sitti kooluu galeera, ati masaraa kootii, ati Waaqayyoo koo isa ani amanadhudha" hin jedha. Waaqayyo kiyyoo namni siif kaa'e, dha'icha nama balleessu irraas si oolcha, harka isaatiin si golbooba. Bobaa isaa jalatti kooluu hin galta. Amanamummaan isaa gaachanaa fi marsaa siif hin ta'a. Wanti halkan nama sodaachisu, xiyyi guyyaa namatti gadhiifamus si hin sodaachisin. Dha'icha dukkanaan namatti dhufu, dhukkuba adeemaa saafaa nama balleessus hin sodaatin. 1000 si bukkeetti, 10,000s gara mirga keetti yoo kufan iyyuu, wanti namatti dhufu kun sitti hin dhiyaatu. Ati garuu ija keetiin ilaaltee gatii warra jal'ootaaf baafamuun argita. Ati yaa Waaqayyoo, ati isa ani kooluu itti galudha jetteetta. Isa hundumaa gararraa jirus iddoo kooluu itti galtu godhatteetta. Wanti hamaan sitti hin bu'u. Dha'ichi mana keetti hin dhiyaatu. Karaatii adeemtu hundumaatti akka si eeganiif ergamoota isaa siif in abbooma. Miilli kee dhagaatti akka hin buuneef isaan harka irratti si baatu. Ati leencaaf marrataa irra in ejjetta. Leenca saafelaa fi jawwee ni dhiitta. Waaqayyo immoo sababii inni na jaallatee anatti maxxanuuf ani isa nan oolchaa, waan inni maqaa koo beekuufis eegumsaan ol isa nan qaba. Inni ana in waammataa, anis deebii nan kennaaf. Yeroo rakkinaatti isaa wajjin nan jiraadha. Achi keessaa isa nan baasa. Ulfina akka inni argatus nan godha. Bara dheeraadhaan isa nan quufsaa, akka ani fayyisus isa nan argisiisaa in jedha. Macaafa Faarfannaa boqonnaa 91. Ana inni duraan dursee Xiyooniin, "Ilaa kunoo sabni kee dhufaa jira" jedhe. Ana inni Yerusaalemiif isa ergaa nagaa baatu erge. Gara waaqayyolii tolfamoo yommuun ilaalu, isaan keessaa gorsa kan kennu tokko illee hin jiru. Yommuun isaan gaafadhus kan anaaf deebisu hin jiru. Kunoo isaan hundumti isaanii wayiitti hin galan, hojiin isaaniis waa'ee hin baasu. Bifni fakkeenyaa isaaniis wanta akkasumaaniitii in jedha. Isaayyaas boqonnaa 41 27 hanga 29tti. Nagaa isin biratti nan hambisaa, nagaa koo isiniif nan kennaa, ani akka biyyi lafaa kennuttan isiniif kenna miti. Garaan keessan hin raafamin, hin sodaatinis. Amman nan adeema, deebi'ees isin bira nan dhufa akkan isiniin jedhee dhageessaniittu. Utuu na jaallattu taatanii waanan gara Abbaa dhaquuf hin gammaddu turtan. Abbaan na caala'oo. Kunis yeroo raawwatamu akka amantaniif duraan dursee utuu inni hin ta'in kunoo isinitti himeera. Kanatti dabalee si'achi waan baay'ee isinii wajjin hin dubbadhu. Inni biyya lafaa kana seerratu dhufuutti jira. Haa ta'u malee inni ana irratti aboo hin qabu. Garuu ani Abbaa jaallachuu koo, akka abboommii Abbaan anaaf kenneettis hojjechuu koo biyyi lafaa haa beeku. Ka'aa egaa itti adeemnaa jedhe. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 27 hanga 31tti. Dubbiin kee miilla kootiif ibsaadha, daandii koo irrattis in ifa. Sagalee kee isa qajeelaa eeguudhaaf nan kakadhee isattis nan jabaadha. Ani baay'ee dhiphadheera, yaa Waaqayyoo, akka dubbii keetti lubbuu anatti deebisi. Yaa Waaqayyoo, galata ani akka aarsaatti afaan kootiin jaalladhee siif dhi'eessu fudhachuun sitti haa tolu. Wanta qajeelaa ta'e, si duratti fudhatamaas ta'e na barsiisi. Lubbuun koo yeroo hundumaa fiixee irra jirti. Haa ta'u iyyuu malee ani seera kee hin irraanfadhu. Jal'oonni futtaasaa ana dura ka'an, ani garuu ajaja kee irraa hin jal'anne. Abboommonni siif dhugaa ba'an gammachuu garaa kootii waan ta'aniif, isaan bara baraan ga'aa koo ta'aniiru. Seerranni kee bara baraan bu'aa waan qabuuf, hojii irraa isa oolchuudhaaf garaan koo isa duukaa jal'ateera. Nama yaada walaallammii nan jibbe, seera kee immoo nan jaalladhe. Ati anaaf golgaa kooti, gaachana kootis. Ani dubbii kee abdiidhaan nan eeggadha. Ani abboommii Waaqayyoo koo akkan eegutti, isin warri hamaa gootan ana irraa fagaadhaa. Ati akka abdachiiftetti qabii na oolchi. Lubbuunis anatti hin deebiti. Abdii koo dhabee akkan yeella'u hin godhin. Akkan oolutti ati na qabi. Ani yeroo hundumaa ija gammachuutiin seerrata kee nan ilaala. Ati warra seerrata kee irraa jal'atan hundumaa in tuffatta. Isaan hin sobuu, hin goyyomsus. Jal'oota lafa irraa hundumaa ati akka udaan sibiilaatti hin gatte. Kanaafis ani abboommii siif dhugaa ba'uu nan jaalladhe. Na naasisuu kee irraa kan ka'e namummaan koo in rifata. Firdii kees nan sodaadha. Ani wanta dhugaa, wanta qajeelaas hojjedheera. Ati immoo warra na cunqursanitti ana hin dhiisin. Garbichi kee wanta gaarii akka argatuuf amansiisa kenniif. Namoonni gadhiisatti jiraatan ana hin cunqursin. Iji koo fayyisuu kee, wanta ati qajeelummaa keetiin abdachiiftes utuma eeggatuu hin dadhabe. Akka gaarummaa keetiitti garbicha kee qabaa gaariidhaan qabi. Seerrata kees na barsiisi. Ani garbicha keeti. Abboommii siif dhugaa ba'uu akkan beekuuf hubannaa naaf kenni. Namoonni seera kee cabsaniiru waa gochuun iyyoowwan akka yaa Waaqayyo. Ani garuu abboommii kee warqee irra, warqee baqfame qullaa'e irra caalaa nan jaalladha. Kanaafis ajajji kee hundinuu qajeelaa ta'uu isaa ani nan fudhadha. Karaa sobaa hundumaas nan jibba. Abboommiin siif dhugaa ba'uu dinqisiisaadha. Kanaafis ani lubbuudhumaan isa nan eeggadha. Saaqamuun dubbii keetii ifa hin kenna. Wallaalota iyyuu in hubachiisa. Ani abboommii kee waan hin yaaduuf afaan banee hawwaan nan eeggadha. Akka isa warra maqaa kee jaallataniif ta'uu sanaatti as anatti garagali. Araaras anatti argisiisi. Ejjennaa koo dubbii keetiin jabeessi. Yakki tokko illee humna ana irratti hin godhatin. Ajaja kee hundumaa akkan eegutti cunqursaa namaa jalaa na furi. Garbicha kee fuula ifaadhaan ilaali. Seerrata kee immoo na barsiisi. Namoonni seera kee waan dhiisaniif imimmaan ija koo keessa baay'isee hin lola'a. Yaa Waaqayyo, ati qajeelaadha. Firdiin ati kennitus hin jal'atu. Ati qajeelummaadhaan amanamummaa guutuudhaanis abboommii siif dhugaa ba'uu baafteetta. Amajaajiiwwan koo dubbii kee waan irraanfataniif hinaafuun koo badduu na baase. Dubbiin kee dhugaa ta'uun isaa baay'ee amansiisaadha. Garbichi kees isa hin jaallata. Ani nama xinnaadha, tuffatamaadhas. Ajaja kee garuu hin irraanfadhu. Qajeelummaan kee qajeelummaa bara baraati. Seerri kees dhugaadha. Rakkinnii fi dhiphinni na argatan. Abboommiin kee garuu garaa na ciibsa. Abboommiin siif dhugaa ba'uu bara baraan qajeellaadha. Ati hubannaa naaf kenni. Lubbuunis anatti hin deebiti. Ani garaa guutuudhaan nan waammadha. Ati ana jalaa awwaadhu. Yaa Waaqayyo, ani seerrata kee nan eeggadha. Ani si waammadhaa, ati na oolchi. Ani immoo abboommii siif dhugaa ba'uu nan eega. Otoo lafti hin bari'in dhufee gargaarsaaf gara keetti nan iyyadha. Ani dubbii kee abdiidhaan nan eeggadha. Wanta ati jette irra deddeebi'ee itti yaaduudhaaf yeroon itti dammaqa halkaniif ka'an otoo hin ka'in hirribni ija koo irraa bade. Akka gaarummaa keetti sagalee koo dhaga'i, yaa Waaqayyoo, araara keetiin lubbuu anatti deebisi. Warri akeeka hamaa baafatanii na ari'atan anatti dhiyaataniiru. Isaan seera keetti immoo fagaataniiru. Ati garuu dhi'oodha. Yaa Waaqayyoo, abboommonni kee hundinuus dhugaadha. Isaan bara baraan akka jiraataniif dhaabuu kee ani duraan dursee seera siif dhugaa ba'u sanaan beekeera. Ani seera kee hin irraanfanne. Ati dhiphina koo ilaalii na oolchi. Dubbii koo anaaf falmi. Na furis. Akka abdii keetiitti ani lubbuu anatti deebisi. Akka abdii keetiitti ati lubbuu anatti deebisi. Jalloonni seerrata kee waan hin barbaanneef fayyinni isaan irraa fagoodha. Fayyinni isaan irraa fagoodha. Ho'i kee guddaadha. Yaa Waaqayyo, araara keetiin lubbuu anatti deebisi. Warri na ari'atan, warri diina anatti ta'anis baay'eedha. Ani garuu wanta seerri kee dhugaa ba'u irraa hin jallanne. Warra garagalan arguun ana hin jibbisiise. Isaan wanta ati jettee hin eegan. Ajaja kee attam akkan jaaladhu ilaali. Akka gaarummaa keetti lubbuu anatti deebisi. Yaa Waaqayyo, dubbiin kee walumattiin isaa dhugaadha. Firdiin kee inni qajeelaan hundinuu bara baraan hin jiraata. Gurguddoonni sababii malee na ari'atu. Ani garuu garaadhuma guutuun dubbii kee sodaadha. Akka nama boojuu guddaa argatee ani wanta ati jettutti nan gammada. Soba nan jibba, nan ciigga'a. Seera kee garuu nan jaaladha. Firdii keessa qajeelaa sanaaf guyyaatti si'a torba sin jajadha. Warri seera kee jaallatan sun nagaa guddaa qabu. Wanti isaan gufachiisus hin jiru. Fayyisuu kee abdiidhaan nan eeggadha. Yaa Waaqayyo, abboommii kee nan raawwadha. Ani abboommii siif dhugaa ba'u lubbuudhumaaf nan eeggadha. Baay'isees isaan nan jaalladha. Karaan koo hundinuu si dura waan jiruuf ajaja kee, wanta seerri kee siif dhugaa ba'us nan eega. Iyyati koo si biraa anaaf haa ga'u. Yaa Waaqayyo, akka dubbii keetti hubannaa naaf kenni. Himati koo si biraa haa dhufu. Himati koo si biraa naaf haa dhufu. Akka abdachiiftetti na oolchi. Ati seerrata kee waan na barsiiftuuf afaan koo jajata gad jijjigsa. Abboommiin kee hundinuus qajeelaa waan ta'eef arraba kootiin waa'ee dubbii kee nan faarfadha. Harki kee na gargaaruudhaaf qophaa'aa haa ta'u. Anoo ajaja kee fo'adheera. Yaa Waaqayyoo, gargaarsa kee isa fayyisuu hawwaan nan eeggadha. Seerri kee immoo garaa na ciibsa. Lubbuun koo akka jiraattu godhi. Isheenis si haa jajattu. Wanti qajeelaa ta'ee si duratti fudhatames ana haa gargaaru. Ani akka hoolaa badee karaa irraa nan kaadhe. Abboommii kee garuu hin irraanfanne. Kanaafis ati garbicha kee barbaadi. Macaafa Faarfannaa 119. Yaa Waaqayyoo, ganama sagaleen koo si biratti hin dhaga'ama. Ganama ofii koo siif nan qopheessa. Gara kees nan ilaala. Macaafa Faarfannaa 5:3. Araarri isaas ganama ganama hin haareffama. Amanamummaan isaas baay'eedha. Egaa ani, Waaqayyo qooda kooti, kanaafis isa nan abdadha nan jedha. Faaruu Ermiyaas boqonnaa 3 23-24tti. Anin waanan si amanadheef ganama bariidhaan gaarummaa kee akka anatti dhaga'amu godhi. Lubbuun koo ol gara kee waan yaadduufis karaa irraa deemuun anaaf ta'uu ana beeksisi. Macaafa Faarfannaa 143 8. Ganama barii amma illee utuu hin ifin ka'ee gad ba'ee gara iddoo namni hin jirree dhaqee achitti Waaqayyoon hin kadhate. Maarqos boqonnaa 1 35. Bara keenya guutuu gammannee akka ililchinutti ati ganama gaarummaa keetiin nu quufsi. Faarfannaa 90 14. Ani warra dadhabanitti dubbadhee akkan isaan jajjabeessuuf Waaqayyo gooftaan dubbii barbaachisu dubbachuu na barsiise. Ganama ganama na dammaqsaa, akka warra isa irraa baraniis isa inni jedhu akkan dhaggeeffadhuuf gurra koo anaaf hin bana. Isayaas 50 4. Guyyaan Waaqayyoo dhaabe isa kana, kottaa isatti hin gammannaa, itti gammaduu keenyas in dhageessifanna. Faarfannaa 118 24. Garaa kee guutuu Waaqayyoon amanadhu. Hubannaa ofii keetiitti hin hirkatin. Karaa kee hundumaatti isa yaadi, innis daandii kee siif in qajeelcha. Fakkeenya 3 5 fi 6. Duraan dursitanii yaada keessan mootummaa Waaqayyoo fi qajeelummaa isaa barbaadachuutti hidhaa. Kana malees kan barbaachisu hundinuu immoo isiniif hin kennama. Maatiyos 6 33. Yaa Waaqayyoo, ati Waaqayyoo kooti, ani sin barbaadadha. Lubbuun koo akkuma bishaanii si dheebotti, akka lafti bishaan dhabee gogee dhama of keessaa fixus foon koos yaadee hin gaggaba. Faarfannaa 63 1. Yaa Waaqayyo kattaa koo fi furii koo, wanti ani si duratti afaan kootiin dubbadhu garaa koottis yaaduu fudhatamaa anaaf haa ta'u. Faarfannaa 19 14. Warri Waaqayyoon abdiidhaan eeggatan garuu humni isaanii haareffamaa akka joobraas baalleedhaan ol hin ka'u. In fiigu garuu hin dadhaban, in adeemu garuu hin murukan. Isaayaas 40 31. Jabina gooftaan anaaf kennuun waan hundumaa gochuu nan danda'a. Filiphisiyoos 4 13. Waaqayyo tiksee kootii, ani homaa hin dhabu. Faarfannaa 23 1. Isin keessaa nama tokkotti ogummaan yoo hir'ate, Waaqayyo isa nama hundumaaf harka guutee fuula ifaadhaan kennu haa kadhatu. Innis in kennaaf. Yaaqoob 1 5. Waaqayyotti nuyi kooluu hin galla. Inni humna keenya. Inni rakkina keessatti gargaaraa ta'uun isaa beekameera. Faarfannaa 46 1. Fakkeenya jireenya bara isa darbu kana duukaa hin bu'inaa. Jaalalli Waaqayyo isa kam akka ta'e gargar baasuudhaaf yaada garaa keessanii haareffachuudhaan of diddiiraa. Jaalalli Waaqayyo immoo waan gaarii ta'e, waan isa duratti fudhatamaa ta'e, waan akeeka isaa fiixaan baasus hubachuudha. Roomaa 12 2. Ani Waaqayyo gooftaan kee iddoo ati dhaqxu hundumaatti si wajjin hin jiraatii, ati cimiitii jabaadhuu, hin sodaatin, hin na'inis jedhee sin abboomne ree jedhe. Iyyaasuu 1 9. Iji koo gara gaarotaatti ol in ilaala. Gargaarsi koo eessaa dhufaa? Gargaarsi koo Waaqayyo biraa in dhufa. Inni immoo isa bantiiwwan waaqaa lafas uumedha. Faarfannaa 121 1-2. Nuyi amantiidhaan jiraanna malee waanuma hundumaa ijaan arguudhaan jiraanna miti. 2ffaa Qorontos 5:7. Waanuma gootan hundumaa namaaf otoo hin ta'in akka waan gooftaadhaaf hojjettanitti garaa guutuudhaan hojjedhaa. Qolaasiyaas 3:23. Gaarummaan Waaqayyoo attam akka ta'e isin mi'eeffadhaa ilaalaa. Namni isatti kooluu galee haa gammadu. Faarfannaa 34:8. Isa garaan isaa cimsee si amanatu sababii inni sitti of kennatuuf ati nagaa guutuudhaan in eegda. Isaayyaas 26:3. Karaa kee Waaqayyotti kennadhu, isa amanadhu, inni siif in raawwata. Faarfannaa 37:5. Amantiin waan abdatan dhuguma in ta'a jedhanii fudhachuudha. Waan ijaan hin argines akka waan arganiitti jira jedhanii lakkaa'uudha. Ibroota 11:1. Inni isiniif waan yaaduuf yaaddoo keessan hundumaa Waaqayyotti gataatii dhiisaa. 1ffaa Phexros 5:7. Anatti qabamtanii nagaa akka qabaattaniif ani kana hundumaa isinitti hime. Biyya lafaatti rakkina qabdu, garuu jabaadhaa, ani biyya lafaa mo'eeraa jedhe. Wangeela Yohaannis 16:33. Waaqayyo ifa kootii, fayyina kootis, yoos immoo eenyuunan sodaadha ree? Waaqayyo da'oo jireenya kooti. Eenyuun durattan phirphirama ree? Warri hamaa hojjetan ana nyaachuuf yommuu anatti dhiyaatan, warri na cunqursanii fi warri diina kootii ana irratti yommuu ka'an ofuma isaaniitii gufatanii kufu. Duulli na marsee yoo buufate iyyuu garaan koo hin sodaatu. Lolli yoo anatti ka'e iyyuu ani hin shakku. Ani Waaqayyoon waan tokkicha nan kadhadha, isas argachuu nan barbaada. Innis bara jireenya koo hundumaa mana Waaqayyoo keessa jiraachuu, garuma Waaqayyoo hojjetu ilaaluu, mana qulqullummaa isaa keessattis isa yaadachuu. Inni guyyaa wanti hamaan ana irra ga'u mana isaa keessa na kaa'ata. Suuqa godoo isaa keessa na dhoksa. Nagaattis kattaatti ol na baasa. Ammas diinota naannoo koo jiran irratti mataan koo ol hin jedha. Anis sagalee gammachuu dhageessisaa godoo isaa keessatti qalma nan dhiyeessa. Faarfannaadhaan Waaqayyoon nan faarfadha. Sagalee mi'a faarfannaa garaa garaas nan dhageessisa. Yaa Waaqayyo, sagalee ani ittiin si waammadhu anaaf dhaga'i. Araaraa natti argisiisi. Kadhata koos anaaf dhaggeeffadhu. Ati fuula koo barbaadadhu akka jettee yaadni garaa koo anatti hin hima. Ammas ani fuula kee nan barbaadadha, yaa Waaqayyo. Fuula kee ana duraa hin dhoksin. Garbicha kee dheekkamsaan of biraa hin deebisin. Garbicha kee dheekkamsaan of irraa hin deebisin. Ati gargaarsa naaf taateetta. Ana hin gatin. Ana hin dhiisinis. Yaa Waaqayyo fayyina koo, abbaan koo fi haati koo yommuu na dhiisan, Waaqayyo immoo simee ana hin fudhata. Karaa kee na barsiisi, yaa Waaqayyo. Sababii warri adeemsa koo caqasan jiraniif ati daandii qajeelaa irra na geggeessi. Warri sobaan dhugaa ba'an dubbii hamaa afaan isaanii keessaa gad jijjigsaa ana irratti waan ka'aniif fedha diinota kootiitti ana hin kennin. Haa ta'u iyyuu malee biyya warra jiraatu sanatti Waaqayyo gaarii ta'uu isaa arguuf akkan jiru nan amanadha. Waaqayyoon eeggadhu, jabaadhus, laphee jabaadhu, Waaqayyoon eeggadhu. Macaafa Faarfannaa boqonnaa 27 lakkoofsa 1 hanga 14tti.